Jadi ansuran kebangunan wari Welda Makan Yesus Buka Gari Ibsun Barwada Welda Makan Yesus Buka Gari Welda Makan Yesus Jalutin Bara Mokda Sagal Sagal Tamis Sadi Akala Kosa Ura Tukyati Welda Makan Yesus Jalutin Kalimit Ndofteda Welda Ngun Yero Ndofte Yasi Bufate Akashini Ndofte Mekamada Baik nama tuota dechan wan dama dan fe hundu wan fana wan daga na kesa ta ani wan ke fajura amas ma kinatai dura kurmata fida namni kana keta e wan ke fatu yu e sa timna malin jal kamna malin kumurra kan jana muture manisin kumurame namni tu fe tigale bakti ta anu ni di be dechan amas mana sa kana ke kana rakin di timu fe dechan para kumala ma fi sa di angka kumala ma fu eshani angka sa ati amas Rakko kesa tu berubah si jadi cise sena sakasi isa kunis aman turni bar impi nama nara kan kay bagi nama tota nara kan kay rawi kapua kay lo yero ufur nara kan kay bar kawali teh pun juga ufur ufur nara kan kay aman turni kan kan pacane tahu tim saat ini kunimo bona adun ganda roba kuran aman tota kenya dana raja Semua itu asal dari rawat am ambil le saat ini kan singgul alai ramai boleh mungkin alatani dan kemaju. Wajah bakti kana dah imani segala jadda bakti kana agamu mesyam kiri serat le mesyam kurun madra garinan kabudan aman tuh wajah bakti kulu sibit tidak anjuran wajah pacu fetika wajah panas di wajah petanjuran. Ebu agak yo kap mana wa kayo lufu garu bakke kia ola ni garu kana darako ku kudan aman muda te jo hecha dasi jala musu tikan dasi nu wal dana ne sine kumar kita kunis furma ta yo kap Sena bara sadura gubunna debi sagal lakosa shanirra kanjira amdaga eji tu kana sati okenni mana kullu ma sawaqayyo ijaramu kana kenna yesare amdaga eji tu kana sati okenni mana kullu ma sawaqayyo ijaramu kana kenna yesare eje Akuma bekam mana kejaran nu walda kenya kabalifan nu ku walda kenya na doa ke panati mana kenya hundu mara itu tinna mudra beka walda la sore sami yesa garim basin lubung kami yu itu tua ke panuda isa kana yu panifan na jadi yu ira na ratika rostine izaini urani amma ka ejar sa jadi kabura lagi cerita. Hari kualiti ya rupu tamu.
ninjiru ille ninjiru gan agambura gamo ijar kan sinudo sigiddu galesa sabaka magala na kamte ke setti kanargantu ka walda amanto ta burqa gari makawa qayyo abbat kanilmat kanafura kulkullu wa qayyo tokkom buurri sa haraka amusa abo wa qayyo nalaten akasma waldan kristiana kanna kenen mirkane ser kasma simmo jarsoli walda jolitani wanamma ka e baye itto je chajiran kun akata san ittademu fkan kun wan guddada dugaru maftanan mane sa duwa designi mane chaduwa tun tane akata an ka umsa ittikame yummo hara baye hara wan hara yoroba yenuti wan mato ko godde goda male o fike nyani wa kayo wan hara goda jenne tin kanu so bitef akuni tinno amma jijira mera walda kana kezati jijiraman du jijiramni du fe kunimmo ittifufu tura jira itti guddachu tura jira adara ke sanam makadande sanak kuma umjilba ke sanit takwa qayom nasni kenetti kaati to jedda ijara yero gabab du guddu tiyo nugarbonisa kane ijaru ine waldani makane snaqamte gafani dabatu bakkalallaba yokis outreach jenne kan wamnu dalotre daloni rosana mogada magala ke santure amma kuno waqa university ge se achid abate amma mo yorosana raknata na mogate dabne amma mo waqa yobaranu fide magala ke sitidebine amma dorra burqa gare itargamto kanadati waldan abachu dandeera kanafe waqa yo wagudanu gochu safi babalne wangilanu tegersisa amma mo akuma jetan kana yoro bakkalan dabate walda dalo jala bae akka umate yorosanat akka bae na manto ta yorosanat hamma kees ti waqifatani ijarame ture garumo gafala ala demani mo daddabala ma deme amantoni mo baayeta dufani jennan mo dirati mo foje ture chura hatawti guddini wangela karatinof guddini wangela ittifofa guddini wangela kanittifu sawi gugudda qaba amantoni dugaba o ijolle na manto ta indabalamu magala ne kamte baayeguddachu sara kanke baayinu mata dabalera bayinu mata dabalun sarra kan kemo nanno sanatimo ite dabalofe kanafo kan gumache maida magala na kamte ke sette university wallagga inni guddan nanno kanajira kanqofa motun tayini college unfa university unfa kan gara gara injiratu barattonif barsisonni barachufis barsisu dafi ufani do gara gara ti gafa ufani nanno sunimo iddo bufata kesumati barattoota wallagga university fi barsiisonni wallagga university namoonni gurguddan kan keessatti argaman ta'e kana qofa modowwaatuun ta'ini guddina kana irratti kan dabala fide namoonni magaalaa keessa baggara baadiyyaati gara magaalaatti dhufuunsa magaalichumtummoo gara baadiyyaatti guddachuunsa kanarraa kan ka'emmoo namoonni baadiyyaadha gara magaalaatti dhufuunsaanii akka baay'inna wantoota achitti dabalu godheera iddoo garaa garaati namoonni buqqaateedhaan isa ta'u haala garaa garaatti isa ta'u gara magaalaatti dhufani waan jira dhufa waan jiraatanii fi buufannis baay'ee isaanii immoo naannoo sana ta'ee jira kanaaf iyyuu amma naannoo sanatti waldaan amantoonni baay'achuu isaa irraa kan ka'e waldaan duraan bara sanatti cimaa kan ture bara sanatti guddaadha jedhanii kan dhaabanii amma immoo xinnaataa dhufe xinnaataa dhufuu isaa irraa kan ka'e immoo akkuma isin agartan iyyuu jechuudha akka hundi keenya agarriyyuu waa itti fufuudhaafis yaalaniiru waa itti fufanii gara fuulduraattis namoonni akka taa'anii fi yaaliin godhameera tokkoffaa yeroo dheeraadhaaf kan tajaajilu lammaffaa immoo xinnoo yaaduurra guddaa yaaduun keenya gaariidha amantoota hundumaa kan simachuu danda'u kan keessatti wal arguu danda'anii namoonni al tokko sagalee waaqayyoo sirriitti hundi isaanii wal arganii akka isaan dhaga'uu danda'anii fi amantoonni immoo ijaanis ilaalaa gurraan dhagaa sagalee waaqayyoo dhaggeeffatanii faarfannaas dhaggeeffatanii sirna waaqeffannaa geggeeffamus dhaggeeffatanii yoo jedhanii jireenya isaatti namni gammadaa gala yoo kana achi yoo nama bakka alma taa'ee nama gurmadu waan dhaan dhagaa eegala ta'e hormummaan itti dhaga'ama keessummaa itti dhaga'ama jechuudha hormummaa kanaaf keessummaa kana immoo namoota keessaa baasuun irra jira kan immoo kan keessaa baasuu dandeenyu tokkoof tokko mana guddaa ijaarree iddoo tokkotti walitti qabne akka amantoonni waaqeffatan gochuudha uummanni dabalaa deemaa wangeelli baddhataa deemaa sagalee waaqayyoo garaa namaa bira ga'aa deemaa warri amanan kun dhugaa ba'aa deemu
amma yu warrafani amantoota naannoo sanaa uummata naannoo sanaa garagara waldaatti fiduun isaa hin hafu. Saba guddaa kanaaf mana guddaa ijaaruun gaariidha. Waldaa guddaadha, saba guddaadha, mana guddaatu nu barbaachisa. Sagalee Waaqayyoo Faarsaa Daawud 24 lakkoofsa 1 irraa kan jirume lafti kunii fi waan lafa irra kana jiru kan Waaqayyooti jedha. Kan kooti jedha Waaqayyo, kan Waaqayyooti. Kanaafi qabeenyis namnis waan hundumtuu kan Waaqayyooti. Lammaffaan immoo sabni Waaqayyoo sabni kuni kan keessatti waaqeffatu kan Waaqayyooti. Sabni kan Waaqayyoo edda ta'eeti mana Waaqayyoo saba Waaqayyooti ijaara. Iddoo biraatti tokko raawwatee hin dhufu. Mana Waaqayyoo akka inni ijaaramu kan godhanii gatii horii baay'ee qabaannee sooromnee nurraa hafeef miti. Yookiis gatii jireenyumti nu ta'eef miti. Utuma nutti baduyyuu, utuma nutti hir'atuyyuu mana Waaqayyoo fiixachuun jireenya keenyadha, amantii keenyadha. Kanaafitu sabni Waaqayyoo waan qaburraa Waaqayyoof hin hiixata. Waaqayyoof gadi yaadamu. Ilaa, haa Waaqayyoo gadi yaadamu. Maali? Han keenya iyyuu fooyyeffannee jiraanna miti re? Haa Waaqayyoo muguddisnee yaaduutu irra jira. Mana Waaqayyoo ijaarraa waan ta'eefi warri biyya kana keessa jirru, warri naannoo keessa jirru, warri magaalaa keessa jirru, warri waldaa kana keessa jirru utuu of hin qusatin waan Waaqayyo nuuf kennirraa Waaqayyoof laanna. Waaqayyoof laanna. Maaliif Waaqayyoof kennu? Nama isin iyyoomsu haa gabus nama hin bushu. Dhaloonni naannoo kana iddoo garaa garaa kan jirtanillee hirmannaa gochuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif jettanii iddoo sana teessanii horii Waaqayyoo isin kennan hojii Waaqayyoo hojjettu. Warri kaan addanaa lallabu beekamaadha. Warri fagoo jirtan immoo itti quuqama kanaa qabaattanii jaalala mana Waaqayyoo qabaattanii jaalala wangeelaa dhageessanii dheebuu wangeela namaan ga'u qabaattanii hawwina wangeela nama biraan ga'u qabaattanii namni Waaqayyoo immoo dhufee wangeela akka dhaga'u gochuudhaafi manni Waaqayyoo kun akka ijaaramu gochuudhaafi ijoolleen keenya dhiyoo fagoo kan jirtanii dhaloota naqamteellee iddoo biraa kan jirtanii biyya keessas biyya alaas kan jirtanii dhiyooma dhaloota naqamtee ta'uudhaa baattan immoo dhuftanii waldaa kana keessatti waaqeffatanii warra dabartan immoo jirtu kana keessatti waa gumaachuutu barbaachisaadha. Carraa kana yoo darbe immoo hin argannu. Maaliif carraa Waaqayyo bara namaa kennetti waa hojjetu. Yeroo Waaqayyo namaa kennetti hojjetu. Yeroo namaa kennameef carraan namaa kenname yoo darbame carraatti hin deebi'amu. Carraan takkaa dhufti. Carraan dabarraa ittiin deebi'amtu. Carraa argamte immoo lafa hin buusnu. Yoo yaadattan koo bara darbe keessa bara durii isa darbe bara aryatamaa keessa isa qabdan iyyuu cufaa nuun jedhanii isa qabdan iyyuu diigaa nuun jedhanii ture baratti diigameef baratti cufamee turetu ture. Amma immoo Waaqayyo baratti ijaaraa nuun jedhu kana nuu fide magaalaa naqamtee keessatti waldaa kana ijaaruun keenya immoo carraa gaarii argachuu keenya. Yoo irratti hojjenne gaariidha waan ta'eef dhimma kana hundumti keenya irratti haa hirmannu. Of hin qusannu, of hin waaqannu, Waaqayyoof jennee goonaa. Manni Waaqayyoo haa guddatudha. Namni Waaqayyoon amanee jiraatu immoo ofiis kenne, qabeenya isaatiis kenne, akka inni manni Waaqayyoo ijaaramu gochuu barbaadan jedhan. Kun itti fayyitee, itti nagaa argattee, inni nagaa dhabe nagaa argatee, inni fayyaa dhabe fayyaa argatu, kana nuun akka isaan gargaaran gaafadha.